Mabraatiin qabrii kan oomishamu osoo dugda isii gubbaa jirtu malee erga garaa isii keessa buute miti. Galgalli tokko dhufuuf ta'a. Kan biyyaa fi biyyoo hin beekneen to'atamu. Dhufuuf ta'a guyyaan hiriyaa dhiisee biraa deemu. Dhufuuf ta'a guyyaan jaalallee dhiisee biraa deemu. Ganaa dhufuuf ta'a guyyaan haati ilmoo jaallatu dhiistee osoo garaan dadhabuu biraa deemtu. Ganaa dhufuuf ta'a guyyaan abbaan ilmoo dhalee guddisee osoo jaallatu dhiisee biraa deemu. Silaa namni wal biraa deemu kan inni wal biraa deemu wal mariidhaan. Guyyaa sana ammoo wal mariin takka illee hin jirtu. Qabriin mana dukkanaati. Qabriin mana kophummaati. Qabriin mana rirmeeti. Mabraatiin qabrii kan oomishamu osoo dugda isii gubbaa jirtu malee erga garaa isii keessa buute miti. Galgala saniif haa qopheeffannuun dhaamsa kiyya. Wassalaamu alaikum warahmatullah.